namticha akka keessummaa dhufe laa keessummaa balaa tana na bulchaa jee dhufe jaarsi gartee abbaan mana kanaa gadi baheeti diida deema kara galgalaatii na bulchaadha jee kana jechaa dhufe yaa wasilaasi bulchinaa jeen an diidan deemuu deemaa jeen keessummaa kan adda baafachuudhaaf diidan deemaate keessummaa kan didani keessummaan tarassuuli tarabbiiti jeelila keessummaan tarabbiitii bulu qaboo jeen warra kiyyallee ilmaan kiyyallee sitti amaanaa akkasi manatti dhiisee kutaa manarra naannee kara saniin seene dubartiidhaa yoo jaartiidhaa hojii wal fakkaateen ilaalla jaanii jaarsaa fi jaartiidhaa hojii ta'anii huccuu san uffatanii hojii rafan ba'u. Kara galgalaa keessummaan kun gartee lafumaa ka'eeti lafumaa ka'eeti lafumaa ka'eeti. Jaarsiin isa sin gartee diidan deemaa bulu jeene amaanaatti dhiifatee tuma sin naannee huccuu jaartiidhaa kaayatee shiita keessa seene jaartii hojii rafan. Sanuu gara namtichi rafee kanaan gartee itti aanee rafeehu kana namtichi halkan keessa keessummaa bulchaan kun jeewuyaan jeegaa duruu haa fedhii isaa gartee guroo danda'are duruu mataarraa isa danfe mana dhiiraa seenee kan amaanaatti kanne sitti dhiifadhe kayyeeni amaanaa nyaachuudhaaf silaa tokkummaa beekee amaanaa nyaata galfata nyaata jechuudha. Tana boo lafa utaalee jee gartee namticha fuudhee lafa qabee mi boo dhungootti gadi lakkise boo jaartii namtichaa siteetii bar jaartii namtichaa siteet dhungootti gadi lakkise boo ooluma utaalee qabee mi boo namtichi eenyu akkasi dhungachuu kaate jaartii tiyya akkasi dhungachuu kaate boo jeen kan hin amaanaa sitti dhiise amma bishaan ta'ee mi bar boo amma keenya jeen bar mahamma kiyyaan akka isutti jira jeen maaliif daadden deemaa dhufte jeef gubbatti ilaalaan akka jaartii tiyya akkasi dhungachuu kaate boo jeen bar namtichi marraa dhungoo buqqisee bar irraa qabee daaddeedhaan deemaa dhufee halka keessa bar amma keenya jeen wanni inni nafraniin akkasitti deeme mahamma kiyya xiqqaa akka isuudhaafi bar isaan yaadee jeen amma kiyya mucaa xiqqaadhaan akka isee daddaa'imee kana miilaan deeme isaan yaadadhee jeen waan haasa'u dhabee namtichi jaartii amaanatti kan natan akkas godhe jaarsuma dhungate la kara isaatiin aanee rafee bar tijaasanuu isa laaluudhaaf ummata kanaan maamma kiyyaan akka isuudhaa jee bar na dhageessa yaa amma keenya jeen tole jeen bo wanni niin bar lafa si dhungadheefis du'aa jira jireenya jira am nafa godhan deemaa tanaafin teetillee ta ilmaan keetiitillee dhungoo hiika teetillee jeen ta ilmaan keetiitillee bakkuma takkatti sirraa buqqisee jeen isaan dhungachuu waan hin dandeenyeef dhungoo batanaafin bar hirribaa sin kaasuu jee bakkuma raftuttiin godhee sirraa buqqisee jeen nageetti siin jechuu kiyyaa waan dubbatoo laaleeti maaltu kana hundaan isa gee wanni niin jeen ammas lafatti si dhungadheef deemuuf hin deema halkan kana bulchite teetillee ta ilmoo teetiitillee ta jaartii teetiitillee nagaan na bulchuu keessaniif isin gammadeetiin bakkuma takkatti dhungoo isin irraa buqqisee bar sirraa hin buqqisee jeen isaanillee si isaan dhungachuu keenyaa bara amma keenyaa jeetiin godhee dhungoo sirraa buqqisee jeen bakka takkatti hay bara namaana siddiiseetiin gartee bakka takkaan deemaa na bulcheenna namaana siddiiseetiin jaartii deemeeti duubaan deemeetiin jiraati kamitti gartee tajaartii teetillee bakka takkatti sirraa buqqisee naan jette jennaan waan deebisu wallaale kun ergaa guddaadha ali birraa isin afeereetiin goodbye isin jaa jiruu injifachuuf bareetuuf ni kaana nama ta'uu keenyaaf hin qabnu mufannaa jiruu injifachuuf bareetuuf ni kaana nama ta'uu keenyaaf hin qabnu mufannaa gammachuun sadoodha
bultii oowwifannaa jette jettee namaa gurrarraa cuufannaa qooda kee gumaachi waan taayitaateeti qooda kee gumaachi waan taayitaateeti baalamaan siif seenaa waan gara kooti baalamaan siif seenaa waan gara kooti tinniftuu yaada koo utubduu dambooba koo kakkabduu uffata koo miidhagsituu bifa koo bohaarsitu tantuuf fageessitu rakkoo dagalee jiruutti leemantu yaa hirkuu dagalee jiruutti leemantu yaa hirkuu tinniftuu yaada koo utubduu dambuuba koo kakkabduu uffata koo miidhagsituu bifa koo ashaweeniyye wayna ashaweeniyye wayna gaafa amaarri ji'oomte kana jannachi keessa teenye Oromoo sadarkaa addunyaatiif dhaabne sadarkaa Afrikaatiif galata guddaa Oromoodhaaf kamsiin sanaa ashaweeniyye wayna muuziqaan Amaaraa isaanurraa ajandaa fuudhe kooppii keenya sirba itti gabaa tinniftuu yaada koo akka itti darbatu laale kana Celine Dion faanuu gaafa kanan jenne kaantirii sirban isaanuu gaafa nuti kana jenne utubduu dambooba koo kakkabduu uffata koo miidhagsituu bifa koo bohaarsitu tantuuf fageessitu rakkoo dagalee jiruutti leemantu yaa hirkuu dagalee jiruutti leemantu yaa hirkuu I love you so much I love you so much hundi keessanuu galatoomaa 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 I love you my people I love you my people duuba nuti Arsiis miti Wallaggaas miti Shawaas miti Harargeelaas miti nama tokkos miti Booranas miti Wallos miti Jimmas miti Oromoodha Oromoo ta'uu keenyatti boonoodha